ሲሊሲ ከአስገርገሩ እኔ ከዳባ ነው ከዳቦ አይደለም። ደም ከዳባ መማጥ አለበት፣ መንቀስ አለበት። Liqimsuu qaba, ciniinuu qaba kadaba gaa'eessaaf godhaa namni 186 kun dagattanii miira keessa seentanii ana qattutuqaa quba keessanii quba keessaniin qattutuqaa. Hin taane, hin taane, hin taane, hin taane mis hin taane, hin taane, hin taane, hin taane, dhugaa rabbi hin taane, hin taane. Hin taane, liqimsuu qaba, liqimsuu qaba, ciniinuu qaba, kan akkamitti hin taane, hin taane. Hin mul'isu kun daabbaa moo xaawulaadha kun? Hin mul'isu, okay. Waxxarii qabishi kanumayyuu waxxarii qabishiiti kee waxxarii qabi. Harkisee akkana gadi. Ishi taa'i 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 hin ka'ini. Taa'i hin ka'ini. Eenyuuf mul'ista? Taa'i hin ka'ini. Achi gargaltee teetta. Ol jedhi taa'i. Akka nam shintibeetii taa'utti taa'i, akka nam shorroonii, akka nam mana fincaanii taa'utti akkatti akkatti teetta as gargaltee abaaboo sadi gaa'e abaaboo tokko namiira akkatti teettee akkanatti teetta la akka nam shorroonii taa'utti abaaboo tokko gaa'es tokko tokko waan siriidhi deemtaa deemtaa achi gargali deemtaa achi gargali. Ababaa kennaa. Ababaa kennaa. Ababaa. Sorry, achi gargaliitii taa'i deemi. Si karadha abaaboo kennaafi achi gargali taa'i deemi. Deem taa'i. Uummanni taa'u godhan jiru maal taa'e jette. Mee Deem achi gargali taa'i. Amiin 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 amiin. Achi gargali taa'i deemi. 77. Isi ati achi gargali taa'i deemi. Dhaatiin dhumatee jira. Dhumatee jira. Kalaas dhumatee jira. Maaltu dhumata? Achi gargali taa'i deemi. Daqiiqaa tokkoof wallaahi daqiiqaa gubuu jirta. Deem achi gargali taa'i. Deem achi gargali taa'i. Deemi taa'i. Double guys double. Ol jedhi taa'i. Ol mul'adhu. Mul'adhu taa'i. Achi siq achi siq kaameraa kee gad qab gal lafaatti. Akka nam shorroonii taa'utti taa'i. Intalli kun maal gochuu jirti sadhiiroo. Double guys double. Double. Tuttuqa tuttuqa quba keessanii tuttuqa quba keessanii tuttuqa nam 243 jirtan tuttuqa. Deemi taa'i mis. Hin fudhattu. Inoo. Achi gargali taa'i maal akaadaa kisiin jedhan achi gargali taa'i. Oh my goodness. Inoo. Taa'i. Seeraan taa'i akka nam shorroonni taa'utti. Seenaan taa'i. Seeraan. Shorroonni. Shorroonni. Yes. Shorroonni akka nam taa'utti. Guys. Taaworii na galche namichi na geesse lakka. Ara guys double taab godha quba keessaniin gad tuttuqa quba keessaniin gad tuttuqa morkattu. Morkattu. Adabbiyyuu sin adabne dhugaa rabbiyaan. Dhugaa waa guddaan adabamne. Guys qubaan gad tuttuqa quba keessaniin gad tuttuqa quba keessaniin gad tuttuqa. Qubaan gad tuttuqa. Quba keessaniin gad tuttuqa alaa akka usini. Quba keessaniin gad tuttuqa. Morkattu. Quba keessaniin gad tuttuqa guys. Gad tuttuqa mee qubaan taap taap godha taap taap godha nam 200 wayitu jirtan. Inni immoo annaa barsila. Ay. Hin hafe. Walirratti adabe. Hin hafe dhugaa rabbi. Adabbi tokko si biraa qaba. Wallah, adabbii tokko na biraa qabu araada. Ahaa. Lakkaa fuul sirraa dhiqee fuul tottolfachuu jirta. Ananna gammaa maal goggoifachuu jirti lakkaa. Hu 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 hu. Maal dibadde maa homaan dibaddu fuulaan? Innaa kana amma dibadde kamee Safu. kun maajikiidha. Safu intalli Oromoo akkamii kana dibatte? Safu kadhaadhaan mul'isii yoo siin jennu dhuftee kana dibatte. Deembo deem safu waa guddaa. Waan irraa hojjetame maalitti beektaa matamma kana? Waan inni irraa hojjetame maalitti beektaa mata kana? Ka ofitti dibdu kana. Hin beekaa. Hin beektu waa guddaa hin beektu. Maalirraa hojjetama? Abaaboon na barbaade. King si biraa bade miti ree King Abdallah. Waay King Abdallah. King Abdallah. King Kamal Abdallah. Karaa gidduun nam dhiisee namni nam biraa deemu amma akkamitti kingii ta'uu danda'a guys? Dhiise hin taane. Hin taane. Hin taane. Qorra wallahi illee qorra. Garuu atin adabbii kiyya seeraan hin fudhanne. Hin fudhanne dhugaa waa guddaa. Mubee. Shaaworii sii galee kana caala maal barbaadde? Shaaworii sii galee kana caala maal barbaadde? Haa? Kun hin taphumaati haa? Na dhiqachiisee na daalachiise. Kun hin taphumaati. Adabbiin qabu. Allah araada. Dhugaa taphadhumaati. Bakki adabbii qabu. Eenyu shaaworii galchanii eenyu osumaan adabamiin deema. Shaaworii na galchisa si galchisa. Dhugaa rabbii taphadhumaati. Ani si adabu. No. Ani si adabuu dadhabee jira dhugaa rabbi garaa na nyaachuu jirtaa yoo amma dhugaa waan garaa na nyaachuu jirtu dhiise yeroo biraa humna kee mis garaa na nyaatte malee waan birii fi miti ishii sorry yeroo biraa Wallahi humna kee shaaworii na jabeeffadhu galchise. Odda tapha kana jammare guyyaa tokko shaaworii galee hin beeku. Shaaworii na galchise areeda sirraa haaqise. Kun tapha dhumaati maal sii godha carraa keeti. Beekoo beekoo beekoo. Carraa Shaaworii na keeti. galchee bar. Carraa keeti maal sii Shaaworii godha. na galchee. Carraa keeti dhugaa. Adabbiidha. Guys, ababa ababa. Carraa kan keeti maal sii godha. Ababa carraa kiyyaami. Yaa. Inni adabamtaa. Hin adabamu hin jiru. Tapha dhumaa waan ta'eef adabbiin qabu siin jedhee jira bar. No. Laal harka kiyya akka addaa lachaa'e. Marga kana keessa. Marga kana keessa. Shaaworii galee hin beeku. Marga kana keessa. Marga kana keessa akkana na gaggalchiiste. Baddee moo dhiiste. Uummanni miira keessa seenee. Sii kennanii dhiisanii kun taphumaa waan ta'eef hin jiru. Adabbiin qabu maal gootaa waliin rakkatta. Maal gootaa waliin rakkatta. Adabbii kiyya kana of fudhatan jechuudha. Ammaa hojii si wajjin taphadhu maal goota? Dhiisi Waati kama dhiisi. areedan haadatin jechuudha. Hin taphadhu. Dhiisi. Dhiisi maanti na ka'e taphachuu baattu dhiisi. Indoon kadhabbaa kadhadhaan waa. Abbaa abdii naa wayya. Abbaa abdii waliin deemnee kadhabbaa kadhadhaa barbaannee ijoollee biraa waliin taphanna dhiisi. Dhiisi. Maafi. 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 Hubee kiyya. Hin fudhadhu tapha siin jedhee jira hin fudhadhu. Hin fudhadhu. Ni jedhanii achi kennaa. Jammar tapha tokko si biraa qaba yoo barbaadde mootu hin barbaadu si dhiisee jirallee tapha tokko tapha lama qofa fudhatte ati tapha sadi si mo'adhe. Waa guddaa. Adabbii fudhadhu kaa'i adabbii fudhadhu. Mataa na nyaatin. Hin fudhadhu tapha tokko si dhiisee jira kun ammoo taphumaatti siin jedhe hin taphadhu. Argaa keessa. Ani yoo ati taphachuu barbaadde maaltu na gahe? Ijoollee hambaa akka barbaannetti. Anaaf Oo. Aangoo guddaa kana? Oo. Anaaf. Anaaf. Sitti beekamu baalesiltaanii ta'e. Sumaan natti hime. Sumaan natti hime. Ishi. Bakka hojiin koo maa inni reeshi amma baalesiltaanii yeroo ta'u inni tokko katamaa bulchaa taankii fe'ee taankii beektaa? Nee. Taankii maa inni? Isa karaa bareechu miti. Isa karaa bareechu? Qoy. Deebiin dhufu taankii inni karaa bareechu dhugaadha taankii lama doozariidha. Ishi madfii beektaa? Misaayilii beektaa? Hin beeku. Hin beeku. Ishi niikuleerii hoo? Hin beeku. Hin beeku. Ishi ani eenyuun jaalladha fakkeenyaaf duniyaa kana irratti biyya kamin jaalladha? Deeggaraa eenyu? Ruusiyaa. Ruusiyaa. Maali? Maal jedhe? Akka ta'etti hin beeku. Akkamitti barte jechuun akka Ruusiyaa jaalladha? Siitu natti hime. Siitu natti hime. Miskiina kana calluma jedhee waan namni dhaggeeffatu kan waan dhaggeeffadhuun minaamini dhambartaa? Okay. Ajaa'iba wallaahi. La ilaha illallah. ይገርማል እኮ ወላሂ። Namichichi Ruusiyaa sana nan jaalladha. Namichichi maal maqaan isaanii Ruusiyaa bulchu? Buusin. Buusin maal jedhama? Buusin Putin. ጎበዝ ጎበዝ። እሺ ዋው ጎበዝ ወላሂ። ይገርማል እኮ። Amma gaa ishee amma ishee amma fakkeenyaaf Puutiin gaa amma lola irra jira miti lola haa ta'u ishee hojiin kan koo baalisiltaanii jettee hojiin hojjedhu hojii kan koo siif galaala maal hojjedha maal gaa baalisiltaanii tokko akkamitti jechuun akkamitti barte? Seetu natti hime. Seetu natti hime. Sitti mee qofaan famante? Oo. Abbabaa nama sobaa? Nama sobaa. እሺ ጌፍቲ እኮ ገለታ አይ ሰሚራ ቆይ ergaa qabda. አቤት አቤት አቤት። Kun Mubaarakiin salaam alaikum jedhe dubbi sagalee ergeef. Salaam alaikum jedhe. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam fayyaadhaa jirta? Nagaadhaan Mubaarakiin. Qaamaan akkana viidiyoodhaan wal ilaaltanii beektan miti? Walaallee. Bakka hadda jechuudha TikTok irratti dhufee si dubbisa ishee dhaqanii barreessuufi ishee. TikTok irratti kottuuti dubbisi Samiiraa jedhanii dhufee wal baru. Amma ijoolleen dhaqanii itti himu. TikTok irratti dafee wanti tokko dafee wal ga'a ishee. Dafamee itti himama. Fakkeenyaaf amma yeroo ergaa wayii akkas godhaa yeroo jedhu dafee himama ishee. Hayyee. Yeroo hojiidhuma kan koo yeroo tilmaamtu jechuudha. Mee akka maal sitti fakkaata jedhamatti yeroo tilmaamtu? Maal waan ani jedhu sitti fakkaata? Waan hojii mootummaa hojjetu natti fakkaata. Waan hojii mootummaa hojjetu natti fakkaata. Hojii mootummaa? Hojjetu natti fakkaata. Biiroo fudhattee beektaa maal? Dhaqeera. Yeroo meeqa? Yeroo dammaqe. Bareedaa biiroon kun. Bakka hojiitti badaan jaallatama miti? Argitee ajaa'iba. Garuu akka sana waan akkanaa nama hojjedhu fakkaata garuu. Fakkaata. Oo. Wallaahi. Ajaa'iba fadha akka qaama of hin beeksisu garuu. Miti? Ati yoo wadaasifteesi sirraamaan beekama. Oo. Subhaanallah yeroo argite wallaahi. Abshir ishee. Inni sultaana qabadhe ani siif ilmoo kootiif ishee. Sababa keessan jechuudhaan Misraaq Afrikaa guutuudhaaf paaworii ta'uu nan qaba. Si jedhu. Niikuleer tokko si ta'e amma yeroo jedhu niikuleera maammeen eessaa fidaa akkamitti tokko se'e miti nan tokko se'a. Akkan danda'amu? Oo. Shina fifstabo subhanallah. Thank you. Amanu maaman. Look. Maaman. This is jaalala. Inta amma jaalalli anaaf si bira jiru kun dhugaarratti nu amma yeroo bo'oon ምናምን dhugaasti fakkaata hin jiru. Jaalalli I love you wallahi ወድጄሽ ምናምን jedhee bakka yeroo si durii maraate dhaqee biiraa dhugee ምናምን soba. Fakkeenyaaf jechuudha matsaafa irratti yookaan kitaaba irratti mallattoon bofaa jira miti. Amma mallattoon bofaa sun inni kitaabarra jiru nama ciniinaa? Mallattoo miti si'ilee fakkii malee isa lubbuu qabu miti. Lik fiilmii irratti wanti ilaalamus fakkiidha. Inni lubbuu qabu anaaf si bira. Namoota duniyaa kana irratti jechuudhaan jaalala qaban 10% yookaan 15 hin jiru. Jarruu of hin mul'isan jaalalli jara tokkoffaa ija namaarraa akkas akkasii bakka eegganna manaan jedhanii dhokfatanii mana keessatti jechuudhaan cuunqeeffatanii jiraatu. Hin baafatan babadan. Maaliif hin baafanne beektaa? Ija namaa nyaatan. Maal amma si garaa na ciniin himaa? Himaa. Maaf na ciniin beektaa? Maaf na ciniin? Yeroo laayivii seenu jechuudhaan. Tokko dhufee faandoodha tokko dhufee na nyaate. Maaf hin jedhe beektaa? ሚስትህን ማሳቅ የምችል ከሆነ አንተ ፕሮፌሽናል ሰው ነው። ሁሌም ይሄ አሁን እኛ የምናሳያቸው ፍቅርን በተግባር አትሰልቻችን። 1000 ሰዓት ብታወራ ከሚስት ጋር jaalallee kee waliin sa'aatii 1000 yoo haasofte hin tasalchachaatu. This is true love. Look, true love. Thing of thing. Isinii galee warra kee waliin yeroo dheeraa dabarsu. Mee taa'iitii warra kee waamitii xiraa mistehen waami. Waamitii bira taa'iitii ittiin haasa'uu jalqabe. ወዲያውኑ ሀበሻ ችግር አለበት። ወዲያውኑ ይጠራል። ሚስቱ ወይ ፍቅረኛው እንደዚህ ምናምን ነገር አብሯት ቁጭ ይላል። 2 ደቂቃ 3 ደቂቃ አብሮ ያወራል። ከዛ በኋላ 4ኛ ደቂቃ ላይ stand ይልበታል። ተያይዞ ይተኛል፣ ይከካል፣ ይረጫል፣ ወይ ጀርባ ሰጥቶ ይተኛል፣ ወይ ይሄዳል። መሆን የለበትም። ረጅም ሰዓት ማውራት ልመድ ከሚስት ጋር። ትሰላቻለች አትሰላችም? ብዙ ርዕሶችን አምጣ። ተግባባን? ብዙ ርዕስ fakkeenya danuu fidaa. Mata duree danuu fidi warra keetiif. Example waa'ee jaalalaa, waa'ee waraanaa, waa'ee hojii, waa'ee laayifii, waa'ee gara fuulduraa, waa'ee jiruuf jireenyaa ሁሉም ነገር ላይ ትኩረት አድርጋችሁ አውሩት። 10 ደቂቃ ከሚስቱ ጋር ቁጭ ብሎ ያላወራ 20 ዓመት አብሮ የኖረ ሰው ይኖራል። Waggaa 10 warra isaa waliin jiraate sa'aatii 1 warra isaa waliin taa'ee mee of yaadadhaa mee jarri bultii qabdan sa'aatii 1 warra kee waliin teessee qalba qaala haasoftee beektaa mee rabbii jedhe. Isa ciiftee ammattee haasoftu miti. Isa ciiftee ammattee lafta gurguramuu, bunna gurguramuu, intinina gurguramuu, intinii sangaana gurguramuu miti. Never. Waa'ee jaalala. True love. Jaalala. Mee ammam na jaallatta giiftii koo? Ammam na jaallatta giiftiin koo sa'aatii 1 haasoftu? Sa'aatii dheeraa. Amma erga seenne sa'aatii meeqa kunoo? አንድ ሰለቻችን። This is love. Amma kan akkasii jechuudhaan የፍቅር ስሜት፣ የትዳር ስሜት፣ የአብሮ የመኖር ስሜት jaalalli seensiin isaa look dhadhaamuu jedha Oromoon dhadhaammachuu sun akka isiniif galuuf gorsaaf dhufnan. ተግባባን? በቃ wal quufuun qabu warraaf abbaa manaa abadan. Jaalalli dhugaa yeroo jiraatu wajjiniin yeroo ciiftu fakkeenyaaf yeroo seeksii keessa galtanu abadan hin quuftanu jaalalli dhugaa jiraate kana irratti si fattanamaa. Fattana kana waan fadhiis nama fakkeenya astaghfirullah nama quba ciniinu fa'i jira. Yaa baleessoo an haraama dubbataan jiru isin gorsaa jira. Isin kun warra koo halaalaati. Wantan si gorsaa jiru si fayyada think of think. Fakkeenya wayii safuu jedha. Safuu isa kam? Si biratti halaalli mana galanii bitaaf mirga laalanii mana keessa galanii mabraatii yookaan kurraazii dhaamsanii achumaan immoo inni sammallee ganadha kurraaziinis dhaamee bareeddudha. Sana booda birdibisi guddaa isaa ammas jala galanii qas jedhanii ammas dukkana da'oo godhatanii neefa wanti dukkana da'oo godhatanii godhan hanna qofa nama rabsuu qofa nama waraanuu qofa diina fiigsisuu qofa obboleessu ati majaamiti waraabeessa ilma namaati you are human thing godhame wayyoo maamme wayyoo jecha ajaa'ibaan dubbadhe jecha ajaa'ibaan dubbadhe isaa jecha ajaa'ibaan dubbadhe akkadhaa dubbadhe hin beeku wallaahi laazim wayyoo wayyoo yaa rabbi beekumsi kun ni jira yaa sammuu koo beekumsi kun. Maal sodaadha beektaa? Yaada burqisiisuun kun yaada yeroo burqisiiftu wanta akkanaa. Fakkeenyaaf baariidha jedhu yaadni kan sammuu kan koo jedhu yaada burqisiisuudha. Yaada haaraa waan namni dubbate dubbachuun yaada haaraa. Da'oo godhattee dhatte jechuudha ilma namaa fudhattee galte gorroo fi hattee dhufte maa yaanta yaada hin dhaamsi mabraatii eksperiensii godhe. Warra kee waliin shaaworii galu. Warra kee mabraatii dhaamsite wajjin ciifnaan amanani ammallee jaalalan jalqabne hadha jalqabdu na amani. Haadha manaa kee halaalaa. Yeroo mana galtu think fudhu mee gorsa kana. Mee gorsa kana fudhu mee godhi waan hin jedhu godhi mee si fayyada. Freedom astamraat. Freedom jechuun teessee haasofsiisuu. Mee qalladi paaworii kee waa wayii wanti si sirraa jaallattee jiraattu jira. Farankaa kee yookaan giidoo kee yookaan halkan doo godhattee birbisee ofirraa hedduu buuftee jechuudha. Haa natti jettu sana qofa sitti fakkaatiin abbaleessu. Sun eessayyuu jira. Dubartii tokko sanaaf si jalan jiraattu abbaleessu fudhu gorsa koo kana. Akka dubartiitti situ gorsite akka dhiiraatti si gorsaadha. Awuraatis kee haasofsiisi mee hin kolfini. Haasaan kee waa itti minanatti yoo siin hin kolfine chiggiralle. Qayyari. Waa'ee abukaadoo dubbadhu. Sunis yoo isiin bakka biraa ilaaltee fa'i ijoollee abee eessattu isin fakkeenyaaf xiqqa namni dhufee innaan awwaate innaan yookaan callumetti awwaatte ammas haasaan kee ibicha ibichetti jedhaa jira qayyadara ammas qaba. Qayyari zimma bilee tiggi godhe wayifaan siin jedhe. Waa'ee xarbeezaa dubbadhu. Waa'ee qabrii dubbadhu. Waa'ee jannataa dubbadhu. Maaltu sii gammachiisa? Neetworkii sii barbaada artamila akka reediyoo chaanala barbaadu. Ciccic lakka sanatti la. Achumaan dafee gaafa rafu kolfuu jalqabde. In dabaltaaf ammas istaayilii biraatiin geeddarta sii galee. In kolfit yoo ta'e dubbadhu waa isaa. Amma dubartiin tokko tokkos kalqaadhuma rabbiin uume jira waa'ee birrii yoo dubbatte malee kan hin kolfin. Yoo ati harkaan si afaan si jechuudha asii hin qabdee asii hin qabdee akkana goote. Hin banattu abbadan. Yoo ati maqarqaraa fiddee jechuudha galchitee asii hin galchitee akkana goote. Wallaahi hin banattu. Waa'ee birrii kaafaan qofa. Warra koo gaggabaa jirti kolfaan. Alamina. Sadii miti. Wallaahi. Waan akkanaa jiran isaa kun. Allah magriba akka. Sagaleen ifaa.